Jaalladhaa waboko ani onnee koo guutuu kanana waaree gamtee kee boqna guutuu. Jaalladhaa waboko ani onnee koo guutuu kanana waaree gamtee kee boqna guutuu. Sijaay gabrummaa dhiignee jaalladhaa waboko biyya bilisoomsinaa. Jaalladhaa waboko wallaalaa keenyas gorsaa. Jaalladhaa waboko beekaa jajjabeessinaa. Jaalladhaa waboko galkaadhaan tokko taanee. Jaalladhaa waboko lakkanyas balleessinaa. Yoo boonuuf jiraadhu ani erbuukeen dagadhu bilisa siin nu baasaan alaabaa keen ol kaasa. Yoo boonuuf jiraadhu ani erbuukeen dagadhu bilisa siin nu baasaan alaabaa keen ol kaasa. Yoo boonuuf jiraadhu qabxaa yoo muko. Waraana bilisummaa Oromoo Jaalmarroo jedhutti waraanni bilisummaa Oromoo Finfinnee irraa kiiloomeetira muraasa irratti argama. Lolli jabaa waraanni bilisummaa Oromoo guutuu Oromiyaatti gaggeessaa jiru yeroo gabaabaa keessatti goolabamuuf adeema jira. Hoogganaan olaanaa waraana bilisummaa Oromoo gootichi Jaalmarroo bal'inaa odeessa kana qabannee jirra. Hanga xumuraatti nu faana tura. Godina Wallagga aanaa Kiiramutti humnootiin finxaaliyyaa Amaaraa namoota 3 ajjeesuun qabeenya uummataa barbadeessan. Gama biraatiin waraanni murna bilchiginnaa mana jireenyaa haadha Daawud Ibsaa abiddaan barbadeessan. Lammiileen Oromiyaa humnoota waraana bilchiginnaan jumlaan ukkaamsamanii dhabamsiifamaa jiraachuunis jabaatee itti fufe. Ashama harka fuunee kabajamtoota hordoftoota 2021 kan guyyaarraa qabannee jirra. Hanga xumura odeeffannoo keenyaatti nu faana turaa jecha kanneen chaanaala YouTube keenyaa faaraa taatan Oromoo Jaalmarroo akeekkachiisa xumura Kolonel Abiy Ahmediif dabarse. Akka ajajaan waraana bilisummaa Oromoo Jaalmarroo jedhutti waraanni bilisummaa Oromoo Finfinnee irraa kiiloomeetira muraasa irratti argama. Lolli jabaa waraanni bilisummaa Oromoo guutuu Oromiyaa keessatti gaggeessaa jiru yeroo gabaabaa keessatti goolabamuuf adeema jira. Hoogganaan olaanaa waraana bilisummaa Oromoo Jaalmarroo ajajaan waraana bilisummaa Oromoo qabsoo adeemsisaa jiran qabsoo bulchiinsa Abiy Ahmed buqqisuu fi hiree murteeffannaa uummata Oromoo argamsiisuu gaggeessaa akka jiran ibsan. Ajajaan olaanaa waraana bilisummaa Oromoo argama. Lolli jabaa waraanni bilisummaa Oromoo guutuu Oromiyaa keessatti gaggeessaa jiru yeroo gabaabaa keessatti goolabamuuf adeema jira. Hoogganaan olaanaa waraana bilisummaa Oromoo Jaalmarroo ajajaan waraana bilisummaa Oromoo qabsoo adeemsisaa jiran qabsoo bulchiinsa Abiy Ahmed buqqisuu fi hiree murteeffannaa uummata Oromoo argamsiisuu gaggeessaa akka jiran ibsan. Ajajaan olaanaa waraana bilisummaa Oromoo Jaalmarroo Dirribaa injifannootti dhiyaannee jirra jechuunis uummata Oromoof dhaamsa dabarsee jira. Galmi qabsoo waraana bilisummaa Oromoo Oromiyaa bilisa taatee uumuudha. Finfinnee qabachuu fi walabummaa Oromiyaa deebisuuf qabsoo taasifnu jabeessineerra kan jedhe ammoo ittaanaan ajajaa olaanaa fi dursaa zoonii kibbaa Gammachuu Abbooyeeti.
Gaazexeessituun BBC Kaatiriin Baayiruhangaa bakka hidhattoonni waraana bilisummaa Oromoo jiran kibba Oromiyaatti maluun gabaasa kan qopheessite yoo ta'u, itti aanaan ajajaa olaanaa WBO imalli qabsoo bilisummaa Oromoo mirga hiree murteeffannaa Oromoo fi saboota argamsiisuudha jedheen. Hundeeffamni adda bilisummaa Oromoo rakkoo kolonii Itoophiyaa fi Oromiyaa jidduu jiru furuu akka ta'e kan eere itti aanaan ajajaa olaanaa fi ajajaan zoonii kibbaa waraana bilisummaa Oromoo wareegamni waraanni bilisummaa Oromoo walakkaa jaarraa tokkootiif kaffalaa ture. Sama harka fuunee kabajamtoota hordoftoota keenya odeeffannoolee wayitaawaa sadaasaa 10/2021 kan guyyaadhaa qabannee jirra. Hanga xumuraa odeeffannoo Silla fistarraftani idda jirre undeen bukkimna keeba faajibili summa maqaa keessanii nottaafanna. Ibu dhiigne waadaan nyaannu haadhaa qaabsoof harkalaannu. Basna malenyanu fana gota irrasimagnu danga sansararan irramagnu lafedan ijarra irramagnu dunusa kabdune irramagnu udana dachera irramagnu wada samif dachi irramagnu irbun erbemiti irramagnu kalma adan kunu Cikine dugati Irramagnu Rebicha jabatu Irramagnu Idasin sarminu Irramagnu Ali samatu Irramagnu Rakko gadin jennu Irramagnu Kanca betir facha Irramagnu Mados walanacha Irramagnu Kapson saba kenya Irramagnu Angga galma gesu Irramagnu Angga waregamat Irramagnu Yokin bilisumaan Irramagnu Akapkan kuftani jirtu yomu jirtu kalme sena irraa Kufatani kabdu senan daga tamne akabla kan kabu ikan kata bame dungon uftadani numaditani fa ofi kubatani dumtana kabucha fonini bamtani jirtu senan makan yomusi yadna kapsauta kan iyafane arbun dandenye ambayati jira sadamne wotan kakali bilisumma yanura kallu sakenne aboko to ekeran
ilmaan keessanii bolla keessan boobni haa guutu dharaan miti dhugaa kuftanii lubbuu keessan nuufaa jannatu. Kayo kesan masensinu tatani ufakenya raguntan galmangenya Dandi sane galan galmangenya kayo sabontota galmangenya isa sana gaman galmangenya haga falmatota galmangenya jirra nusi galmangenya udalonni kube galmangenya galma sana kakan galmangenya gaun kasne gawe galmangenya nukakkaben dudu galmangenya urkan kapsa ota galmangenya nurkattin turau galmangenya senam falmatota galmangenya madda sambasani galmangenya imnirkisna guzu galmangenya bilisomnu male galmangenya kapso adan kundu galmangenya kanutti latani galmangenya irbu gala saba galmangenya rabbitir kanne galmangenya unna waga jaba galmangenya Sondera tulle galmishi chamale Fayara tulle kantura yujale Tambo bige sudala tipura lura Akuara fanne amma sodin tura Kabaja jipine sarpina tindalu Ayo aka kande tina pindandalu Darbo pada wali koromo tangkalu Sena gari kamnu trina nipalu